Quba qabuu moo furmaata barbaadu wayyaa? Yeroo baay'ee waan bade tokko yeroo agarru quba qabneetu abalu akkas godhee, abalu akkas hin goone, abalutu balleessee, abalutu hin balleessine jennee dubbachuu fi quba qabuu jaallanna. Isaa booda garuu rakkinicha keessaa of baafneetu ofii keenyaaf waan akka mudaa hin qabneetti of ilaalaa balleessaa nama kaaniiti jechaa jiraanna. Sagalee Waaqayyoo keessaa namni Nahimiyaa jedhamu tokko garuu akkas hin goone. Yeroo diigamuu mandara Yerusaalem dhaga'u namatti quba hin qabne odeessuu fi gumgumuus hin deemne garuu Waaqayyoon kadhachuudhaanii waa geeddaruu akka danda'u beekeetu tarkaanfii fudhate. Nahimiyaanii nama biyya ormaa garbummaadhaan jiraatu ture. Innis mootii Arxeksis jedhamuu fi dhugaatii dhiyeessaa ture. Nahimiyaan yeroo haala Yerusaalem keessa jirtu dhaga'ee odeessuun dhaqne garuu gadi taa'eetu boo'e. Saba hundumaaf ofiisaas dabalatee qalbii diddiirrateetu waa'ee Yerusaalemii fi Waaqayyoon kadhate. Waaqayyoon kadhachuu isaarraan kan ka'e Waaqayyo haala isaaf miijessee inni gargaarsa mootii fi namoota hedduurraa argatee dallaa Yerusaalem ijaaruu danda'e. Seenaa isaa guutuu macaafa Nahimiyaa keessaa, macaafa qulqulluu keessaa dubbifachuu dandeessu. Egaa jireenya Nahimiyaarraa maal baranna? Waan baay'ee barachuu dandeenya. Isa keessaa garuu waan lama ilaalla. Inni tokkoffaanii waan nutti hin tolle yeroo dhageenyu odeessuu manna, abalufaatu kana godhee, abalufaatu balleesse jechuu manna. Waaqayyoon kadhannee furmaatatti barbaadu wayya. Waa'ee nama tokkoo yeroo waan hamaa dhageenyu feesbuukii irratti hin labsinu. Namoota dhaga'aniifis nama sanas waan fayyadu hin qabu. Waa'ee nama karaarraa badee, waa'ee gaa'ela diigamee, waa'ee nama dhukkubsatee yeroo dhageenyu Waaqayyoon araara kadhachaa dhimma sana Waaqayyotti himaa gargaarsa Waaqayyoo kadhannuufi. Odeessuun keenya garuu nama sanas nuunis nama isa dhaga'us hin fayyadu. Waaqayyo egaa eega kadhannaa nama tokko dhaga'ee magaalaa tokko ijaaree kadhannaa keenya dhaga'ee immoo nama tokko hin gargaara. Wanti nuti irraa barannu inni lammaffaan immoo Nahimiyaan jireenyi itti hin banne. Inni galma mootii keessa jiraata ta'a. Maaddii mootii irraas nyaata ta'a. Yerusaalem ishee diigamte sana keessas hin jiraatu. Garuu anaaf jireenyi miijannaa maaltu na dhibe hin jenne. Utuu ofii isaaf itti tolee jiru warra miidhamee fi dallaa Yerusaalemii fi gaddee Waaqayyoon kadhatee ijaare. Egaa wanti lammaffaa nuti Nahimiyaarraa barannu ofirra darbanii dhalootaaf, biyyaaf, waldaaf dhimmuudha. Anaaf yoo naa ta'e maaltu na dhibe jechuun, ani sooromnaan kan biyyaa maaltu na gashe, ani nyaadhee bullaan kan nama kaanii dhimma isaati jechuun, anatti tolu malee waa'een nama kaanii nan gashu jechuun Waaqayyo duratti fudhatamaa miti. Nuti kiristaanonni waa'ee biyyaaf, waa'ee dhalootaaf, waldaaf kadhachuu qabna. Namoota gargaaruu fi waan diigame tokko ijaaruu fi biyyaa fi dhalootaa fi waan nurraa eegamu gochuutu nurra jira. Nahimiyaan egaa bara isaa keessatti dhalootaaf biyyaaf qalbii diddiirratee kadhatee dallaa Yerusaalem ijaaree waan qajeelaa hojjetee darbe. Anaaf isinoo